policy oromia policy umata gucura fujile ni ujitama tunani misinso ni policy hera motu ma egu wifina genye nani chamrikani su fujile gara gara gudin chake sate ujita tunani jiru badasa fbikam tinka nimikum misinso ta policy oso ofin kusatin hujile isani tinche mani amanu maadan hujja chulan adaturieta udan tajajala irode iraka manifi ergama itikin namikannin baanida sabadangati misinso ta lubbun isani uregami fi midanchi maafi salpanka ama isani irragayef kinnan birri fi bikam tin magala gupa tikin namijira tigafata mankajilche policy gudina baale kumandar gazani bayena sirnicharratta kajiraniti bekam tifi kenna mallaga taasifame kun gudincha keessatti misinsuta fi kundaltuta hujii isaaniitiin adda duree ta'uudhaan naamusa poolisummaa qabaachuudhaan fakkeenyummaa gaarii qaban badaasni meedaaliyaa warqii birrii fi meetaa misinsuta poolisii 414 kenname jira. Maatii misinsota qabsoorratti wareegamanii miseensi poolisii godina baaletii fi akkasumas ummanni ummata keessaa waajjiraalee garaagaraa keessaa maatii miseensotaa kana jajjabeessuudhaaf maallaqa walitti qabame maatii kana biraan ga'uudha fi isin cinaa jirra jechuudhaaf. Komishinara komishinii poolisii oromiyaatti bakka bu'aan kumaandar Geetaachoo Gammadaa badhaafamtootaaf meedaaliyaa harka kennaniin booda akka jiranitti. Nageenya uummata oromoo eeguudhaaf olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf heera mootummaa naannichaa kabachiisuudhaaf aarsaa kaffalamedha. Aarsaa wareegama lubbuu fi qaama isaanii kafaluudhaan maatii isaanii poolisoota kana qabsoo uummataatiif geessan. Gootummaa kana kan raawwatan miseensota wareegamaniif miidhaan qaama cimaaf salphaa irra ga'e qofa tun taane gootummaa kana kan fudhatan maatii miseensota wareegama kana kaffalanii haadhaaf abbaa miseensa kana dhalanii dhalchanii guddisanii qabsoo uummataaf qopheessan guddaa galateeffachuu barbaada. Itti gaafatama waajjira bulchiinsaaf nageenya godina Baalee obbo Abdulhakiim Aliyyaa akka jiranitti. Poolisiin keenya akkuma dura ergama uummataa fudhatee gurmaa'e dhimma dantaa uummataa tuqan kam irrattuu of kennee qabsaa'eera. Wareegama lubbuu qaaliis kafaleera. Sirna beekamtii fi kennaa kanarratti miseensota poolisii godinaa fi aanaalee mindaa isaanii ja'a tokkoo kennuudhaan aanotaa fi magaalonni godinichaa deeggarsa taasisaniin birrii miiliyoona tokkoo ol walitti qabamuudhaan deeggarsa kanaaf oolee jira.